Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii, guys? Wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Maal isinitti fakkaate, guys? Wallahi hundi keessanuu irratti hirmaadha. Hundi keessanuu irratti hirmaadha. Sagantaa roozaa sun yoomii yoo jettan, boru malee iftaan irra hirmaadha. Maaliif guyyaa duraa isiin wannoo turte hin beektanii mitire? Isiin maal turte isinii fakkaate? Isiin Finfinnee turte aabbii geegessu. Amma garuu jechuu isheen uftee amma hin uftee indoom dabbareeyyuu akka xiqqoo isii na biratti wannoo akka baqaa xiqqoo zanaa jettu barbaada. Waan kana ta'eef jechuu hundi keessanuu, hordoftoonni roozaa hundinuu, warri roozaa jaalattee, warri roozaa gammaddan, akka na bira dhaabattan, akka isinillee gammachiiftan obsaan isin gaafadhaa isiniin ja'a. Tuni hiriyaa tiyyaa kunoo har'a saanii sirreessaa jirra, saanii walawalleetiin sirreessaa jirra, biffeessa sirreessaa jirra isima wajjin jechuudha. Kuni yaa mana nyaatati, kuni mana nyaatati wanna ta'eef achi mana nyaataa keessatti kana sirreessaa jirra isinitti ja'a. Bakka biffee isitunaa walumaan bakka sirreessina. Kaleessa waan han jettanii turtanii, biddeena hin talaba'ee jennaan, maal isin fakkaate? Maabiraatiin naannoo kiyyaa baay'ee da'abaa beektanii, maabiraatiin baay'ee da'abaa wanna ta'eef argitanii, namni kosummaa waame waan quality qopheessaa mitiire. Waan kana ta'eef malee aan biddeena 100 go'uu dhiisii, biddeena 600 odoo natti tole guyyaan nama go'eetiniin waan fe'e go'uu danda'urraa ani cimtu akka isin yaaddan sanii miti. Isin jaala, isin kabaja. Waa hundaafuu yoo naan loltanii jettanillee anummaan haa toluuf malee ana jibbansaa fi miti kanaan naan loltanii. Hiriyyaan tiyya kun akkanatti na gargaaraa jirti isiniin je'a. Wannollee baala kidaaniiwwan illee hundaa wannoo go'ikaa saanii nu go'a innaa waan akkasiisanii. Kunoo saanii sirreeffataa jirra, saanii keekii, saanii biddeen itti nyaatan, ka woxiin itti bahu, ka biffee hundaa waa hundaa naa sirreessaa jirti. Olla hiriyyaa tiyyate kana thank you naa je'anii du'aayii naa go'aaf yeroo maraa na biraan haftu. Yeroo durallee yaa'u sagantaan ani hojjedhe sun jechuu nama biraa irra affeere. Maaliif isin aabbii wajjin akka Finfinnee jirtu hin beektanii. Waan kana ta'eef wanni hojjete, wanni bilchaateetiin hin jedhu immoo gatii hin qabu. Gatii waan hin qabneef yaa'u gatamullee waan hin oolleef haga gatamu jechuufi akkasitti silaallee maali madrasaa na bira jira wanna ta'eef waameetiin hin nyaachisa malee hin gatu. Waan akkasiisan isiniin ja'a, nu waliin tura. Kunoo saaniiwwan sisirreeffataa jira isiniin ja'a. Qashtiiwwan tiyya, qaaliiwwan tiyya, isin jaaladha, isin kabaja, iddoo guddaa isin qaba. Kunoo saaniiwwan sisirreeffataa jirra. Hiriyaa tiyya waliin jechuudha. Hiriyaa tiyya taa'ida abde, taa'ida abde, giiftii tiyya wallaahi. Innaa kun kan maal itti qophaa'a? Waxii. Waxii kam itti qopheessina kan? Waxii hallicaa. Wallaahi hin xiqqaatu miti. Hin xiqqaatu. Inni immootu kitfoo. Kitfoo itti qopheessina. Isa kitfoo itti qopheessina. Isa kitfoo itti qopheessina. Maasha Allah. Distiin kun maal Kanneen immootu warra xixiqqaa kanneen wantoota garaagaraa, wantoonni waan aynanni baay'ee waan ta'uu qabuuf wantoota garaagaraa itti Baay'ee qopheessina. Hiriyaa mi bara hordoftoota kiyya bara bal'aa ishee. Assalaamu alaikum, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya, akkam nagaa fayyaa nuuf jirtu? Akkam nagaa jirtu? Roozii gaabbazuu fi Roozii abbaan manaa ishee biraayyuu deemee waan jiruuf samoota gizee duraa akka isa wajjin nuuf dhuftuu barbaanneeyyuu, garuu waan itti hin mijatiniif inni waan deemsa hedduuf amma deeme, isii waan dabbaree jiruuf amma turtuu bira turteetii yoo rabbi jedhe akka nu wajjin dhibbirtii kana dabarsitu godhuu barbaanna. Obboleettii Roozii keenya akka keenya immoo fataa jedhu. hedduu jaalannaa, Ni jaalanna, hedduu maasha kabajnaa, Allah, iddoo guddoo tabaarakallah. qabnaa fi na hordoftoota keenya nu bira ijjadhaa, jajjabeessinee dibbirtii kanarra dabarsine. Dabarsineetiin faagooneetiin isii yonnoo jennaa. Kanaaf jabaadhaa, nu wajjin nu bira ijjadhaa, nu gargaaraa, like, subscribe nuuf godhaa, isii gwaaddanyaa isii kanallee nuuf jajjabeessaa, iddoo gaarii akka nuuf geettu jabaadhaa. Jabaadhaa. Oromoon nama gaarii. Isin Oromoon nama gaarii numa. Isii maqaan isii Siifan, ishii Siifan bara Numartuyyuu wallaahi. Oromoo jedhamnu nama gaarii, nama iddoo guddoo namaaf qabu, nama nama kabaju, nama nama jaalatu, nama namaaf. Iddoo guddoo qabu, nama namaaf ulfinna qabu. Kanaafuyyuu dura ijjannaa hin jabeessinaa. Kunniin ka keekiti. Isaan ka keekiti. Hase Inna isaanii. Bakka akkana isiniin jedhaa, baay'ee baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajnaa, iddoo guddoo isiniif qabnaa, hin jajjabeessinaa. Iddoo isii dabbaretti bira ijjachuu qabnaa. Roozii Maal keenya qabdi wallaahi, nu malee, maashaallah, ummata keenya malee maal qabdi? Jabaadhaa, qophii isiitirratti nu bira ijjadha. Hunda affeertee. Hunda keessanuu isin affeere, nu bira akka ijjattaniitiin isii nuuf gammachiiftan abdii guddoo qabnaa. Nullee gammachiiftanii, isinillee akka gammachiiftan abdii guddoo isinirraa qabnaa. Hedduu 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 isii jaalanna, hedduu isin jaalannaa, naa jabaadhaa nu bira. Nooliin jiran, wallaahi nooliin jiranii, sillee si baratanii, si jaalatanii, siifan je'amti. Isiin dhiyoo onnorraa ufte, Kanaadarraa ufte, jaarsa isii waliin ammoo isilleen achi deebi'uu heddi. Inshallah sillee sirrumatti haaluma gaariin si geegessinaa. Siifee wallaahi minin chiggir የለም. Jabaadhaa. Isiniin je'a. Guys, wallaahi kana fakkaata, haala gaariin qopheessinee fi hiriyyaan tiyyallee. Kana kan hafe mootu hojjumaan laallaa, wanni martuyyuu itti fufa, hojjuma laallaa, hojjumaan jira, hojjuma jirra, haala maraayyuu hojjumaan mijeessinaa. Ka tolchitan tolchine tolchitan nuun jedhaa, ka balleessine balleessitan nuun irraa jedhaa, nu barannaa. gorsaa, nu wajjin jiraadhaa isiniin jenna, nu bira dhaabadhaa isiniin jenna. In jaalattaa? Hedduu hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja, hedduu iddoo guddoo isiniif qaba. Way Uummata keenya. siifee. Siifiyee Ummata wallaahi. jaalatamaa, ummata kabajamaa, hedduu isin jaalanna, hedduu isin kabajna. Baqa Seefiyyee, wannoo meeshaa kana wanti itti edaanu jira. Hin ka itti edamus itti edaana, keekiin meeshaan Meeshaan keekiillee keekiin akkuma jirutti, wanni maruyyuu akkuma jirutti, ka hanqate itti daballaa, innaa kaa jabaadhaa. Inna waan akkasiiti, inshallah amma meeshaa keenya honnoo godhatu inna saafa eessa reeka irratti meeshaan dhiqamuu qaba. Hundi isaatu. Qaba. Inni illee nuti saafallee deebi'ee honnoo maqaan isaa maaliin kawula walloo illee nu fide meeshaa faa, okay, isas akkas goona jedhe. Sagantaan biraa immoo meeshaan keekii sun eessa? Meeshaan keekii sun haala sirnaa tuni maal maal irratti qopheessina? Aybii, Aybii. Goommana aybiin, aybii, kitfoo, bullaa, qooccoo. Nyaata aadaa barii onnumaa ajaje, achumaa ajaje. Garuu Achumaa cuukkoo asitti goona. Cuukkoon dirqama. Cuukkoo asitti goona. Meeshaatti hoo maal goona? Meeshaa isiititti. Meeshaa isiitti meeshaa kennaa kennaa isiitti. Cuukkoon hin godhamaa. Innaa kennaan isii kun immoo ashagameetiin Wallaa. akka kennamuuf, qoritti immoo cuukkoon hin godhama. Qoriin maa qullaan kennamu? Qoriin cuukkoo itti godhama. Kennaan kun immoo ashagamee kennamaaf. Okay. Innaan ta'e wanno ijatu na okkuba, aaratu ija na okkubseetiin hin jedhe. Hedduu hojiin waan itti baay'ateef dhiifamaa isin gaafan taatiniin Na waan akkasii nama arrabsan hoo barbaada. Si gorsan malee arrabaa miti. Arrabaa miti. Akka ati jabaattu. Wallaahi. Mee gadi taa'e, uummanni kun uummata jaalalaati arrabsan yeroo barbaadan na arrabsan. Wallaahi takka takka oluma kaatee akkuma waan waan irraa qabdu. Si gorsanii gorsaa. Takka na arrabsi, wallaahi lafuma kaatee na arrabsi. Ati arrabaaf iddoo kennuu hin qabdu, dalagaa kan kee afotti oofuu qabdaani, dalagaa kan kee kasi arrabsaniifis ati irraa barattuuf wantoota tokko tokko. Haala takka takka akkanuma masmaruma tarti, wallaahi masmaruma tarti bakka wallaahi. Bakka maal godharree, hima danda'uudha akkasumatti. Hima danda'uudha. Ati qoy qoy, ati TikTok irra malee kana hin jaalattu? Kun arrabuma isaaniitiif dhiise anuyyuu, arraba garuu dhiisuu hin qabu tureeyyuu, dhiisuu hin qabu tureeyyuu, arraballee taatu ittuma fufaatiniin maaf har'an arrabsamaa, borummootu jijjiiramuu waan danda'u. Ebalisiifa. Ullee qallaalee nama arrabsa ile takka takka jechuun takka takka maal goota? Baay'ee namni baay'een gaariidha. Gaarii. Namni baay'een gaariidha. Wanno maandiiliin nuufuu qaba. Namni baay'een gaariidha beekte. Namni nama arrabsu Tokko tokko. Nama tokko tokko bicha. Tokko. Tokko tokko. Laa ilaaha illallah. Anchi akkanuma lafuma ka'anii akka waan isaan na ajajan natti fakkaata. Irraa yi baratta, arraballee irraa yi baratta. Arraba bara unaan jetta. Ay, wanta isaan irratti arrabsan san irraa yi deebita. Inna akkas isiniin jedhe, odoo Ramadaan hin gahin jedheeni. Odoo kaleessa Ramadaan baay'ee hin ol gahin. jettee jirti, bannaatiin argisiise miti. Eeyyee. Kalee baay'ee azamtee jirti. Baay'ee baay'ee baay'ee. Ati ollaan gaarii nu garaa nama nyaata. Ollaan gaarii nu hoo nama biraa yi deeme garaa nama Jaarsa nyaata ofii. Jaarsa ofii isatini na baqa, kanaafuyyuu nu iddoo san buunetini jajjabeessine irra dabarsiisuu qabnaani. Ka dabbarees haala bakka wantoonni tokko tokko akka itti hin dhagaamne godhuu qabna. Inni deemeef nummootu bira hafuu hin qabnu, bira ijjannaa, bira ijjadhaa. Uummanni Oromoo hundinuuyyuu jajjabeessa, haa jajjabeessinu na haga Du'aayii goona fi du'aayii goona fi haga haa ga'u. Guyyaa nagaan nu haa ga'u. Rabbi nu haa guyyaa geessu. Haga ta'ee nu biratti hin dabarsiti na haga soomni seenu. Ati jaarsa kee warra gaafatuu deememi achuma turre jedhiin qaba. Ee, eshi, maaliif proogiraamii isii wajjin waan dabarsuu Sooma asii soomuu barbaannu. barbaadanis. Ee, nullee asitti soomuu barbaanna, sooman booda deemnaanis inni hagas immoo wajjin dabarsuu barbaanna nu martuu. Foozi so roozillee jenne Roozillee. Nu martuu wajjin dabarsuu barbaanna, hin dabarsina Inshaallah. inshaallah. Rabbiin wajjin haa ta'u, nu jajjabeessaa, jabaadhaa. Oromoo jaalattu. Hedduu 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 jaaladha. Asittis ta'ee achittis. Wallaahi maa achi deema laalta turte. Eh. Wallaahi uummata jaalalaa, uummata fiqirii, wallaahi akka isaan si gorsan yoo namni na arrabse jetteetiin ati himatte arra innumaayyuu koomentii ofirraa cufi naan jedhan. Koomentii seera wannootti hin cufsifne malee, yuutuubiitti hin cufsifne malee, koomentii ofirraa cufi, maal goota koomentii ilaaltaa naan jedhan. Ati dalagaa bar kaayyoo kee malee abbaan fee si jajus maal sii dabalee naan Woma jedhan. takka kanaafuu ati dalagaa keetitti jabaadhu. Duubatti hin deebi'in. Duubatti hin deebi'in. Wanti tokko godhaniitiin duubatti deebi'uun hin ta'u. Maaliif wanti goote fuuyyuu iddoo tokko gahuu fi iddoo tokkotti jijjiirruu fi wanna kana guddistee darajaa wayiitirraan gahuu fi inna Rooziin baraara irraa waan fayyadamtu. Woma tokko- Yoo xiqqaate zanaan jetti. Bakka Zanaan jetti. kana caalaa. Otherwise jechuun anatu irraa fayyadama malee rooziin narraa omaan fayyadamtu. Oromoo tiyya immoo isin beekaa akkam isin jare, akkam jee isinitti akka hin hojii, wallaahi roozii akkanatti. Inna hedduu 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 jajjabeessinaa, hedduu bira ijjannaa, inna hin galateeffannaa, hin jaalannaa, jabaadhaa jabaadhaa, nu bira ijjadhaani. Maal dhaamta? Akka roozii bira ijjanneetiniin addummaa kanarraayi bira dabarsinu goona. Innaa jabaadhaa, isinillee nu bira hedduu isin jaaladhaa, hedduu isin kabajaa, hedduu guddoo isiniif qabaa isiniin jedha. Okay, bakka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifiyye, assalamu alaikum jedhin kan jira. Assalamu alaikum, alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Isin jaalanna, isin kabajaa. Jaaladhaa, isin kabajaa. Okay, assalamu alaikum. Anillee bakka ciao isinin jeeshi guys. Nagaa, meeshaa kana haa hiidhnu, amma daddafnee meeshaa kana hiidhee daran.